Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Baga arraas gara chaanala keenya kan Daawaa Orootitti walitti deebine jecha, qabxiin har'a isinii qabannee dhufne Dooktar Zaakir Naayik firqaarraa waan dabarsan gara afaan Oromoffaatti isinii deebisuudhaaf. Questioner and Sheikh replying. Sheikh asks, "What are you?" The questioner says, "I'm a Muslim." So Sheikh Nasir Albani replies, "What type of Muslim are you? Are you a Khariji?" Gaafataan ni gaafate jedha. Sheekninis deebii deebise. Ati maal inni je'eenii gaafate. Deebisaanis ani muslima je'een. Sheekh Nasruddin Albaaniin isa kana je'ee deebise. Ati amantii muslimaa keessatti muslima kami je'een. Ati Kharijiidha, mutanaazila, mutaziiraadha, mutazilaadha, ati Shi'aadha, ati Raafizaadha je'ee gaafateen. Qaadiriidha, ati muslima kamirraayi je'een. Duuba gaafataanis sheekaaf hoyta deebisu, ani islaama, sunnaa fi qur'aana jalaan deema je'een. Sheekninis sunnaa kam? Namni hundinuu qur'aanaa fi sunna ja'a. Duuba khaarijjiin qur'aanaa fi sunnaa je'een, shi'aanis qur'aanaa fi sunna ja'a, qaadiriinis qur'aanaa fi sunna ja'a. Kami, qur'aanaa fi sunnaa kam hordofta je'een. Duuba gaafataan ni deebiseef, qur'aanaa fi sunnaan hordofa akka salafiin saalihoonni hubatanitti. Sheekni duuba ni je'een, yes, sirrii jette, bareeda jette, ee, qur'aanaa fi hadisa jala deemuu qabda akkaataa salafoonni saahiliinni isaan hubatanitti. Duuba akkanatti haasawni dheeriin isaanii gabaabatti salafii jechuudha ibsa. Akkasitti sheekni mormii isaanii injifatanii jechuudha kanna akka salafootaati. Akkasitti mormiin injifate sheekni. Yoo intarneet irra deemtee ilaalte, ani Sheekha Naasir Al Dalwaanii nin kabaja. Hasoyni kiyya hedduun hadisa isaan dubbatan, isaan qoratan irraa hin dabarsa kanaan arka. Kanaafiin ani isaan kana kabaja. Maashaa Allah, annin jaaladha isaan, sheekha isaanillee nin hordofatu. Garuu immoo taqliidan godhu, taqliinni hin jiru. Taqliinni rabbumaa fi rasuulaa fi kajala deeman. Duba gaarii laalimee, kun amma loojikiidha, kuni qiyaasa. Mee loojikii asaa fudhannu. Mee qur'aanaa fi hadisarraa waan kana na addaan baasi je'ee yoon gaafadhe, loojikaa miti. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, rabbiin loojikaan na badhaasa, summa alhamdulillah. Ani waa beekaa ulamaa akkasiitii miti. Ani kittiniif laalu, ani barataa talibul ilmi ifin je'u, barataa beekumsa barbaadurraahi. Rabbiin immoo na eebisee na badhaase, nama beektoota islaamaa hedduu wajjiin wal qunnamsi, beektoota gurguddaa biyya Hindii keessa islaamota jiranii fi Nadwaa irraa isaa ta'uuf, Deobaan irraa isaa ta'uuf, Saa'udii irraa isaa ta'uuf, sheekota gurguddaa wajjiin rabbiin wal, alhamdulillah, ee, ulamaawota gurguddaa alama biraatirraa illee jiranii wajjiin rabbiin na qunnamsiisee jira. Rabbiin na eebise. Ee, intarneetaanis ummata gurguddaa ulamaa alamarra jiranii wajjiniin haasawaa ture. Duuba sanirratti hundaa'uudhaan, islaama akkamii ati? Khaarijiidha, ati mutanaazilaadha, ati shiyaadha, qaadiriidha, suufiidha, maal irratti hundootee? Akkasitti mormii san injifate. Inni ni jee, sheekni duuba gizee deebisu, no, lakkii, lakkii. Gaafataan immoo kana jee, rabbiin hin jenne islaama ja'a fi yaamaa hin jenne. Sheekni duuba ni deebise. Yeroo sanitti, yeroo isaan baanan sanitti, islaamuma tokko qofaa jira. Duuba ammaan tana immoo islaamni guruupii adda addaa, garee adda addaa uumee jira. Kanaafuu dirqama salafiifin jechuun kee dirqama. Loojii hogguu as fuune, ani kanan ja'an loojiknichi irra dhuma. Sheekh Naasir Albaaniin mohate. Mee anaaf immoo haala ilaallu. Anaa wajjin kirikiriin seenina. Qur'aanarraa, sunnaarraa Zaakir Naayik ni qeebalaati. Mee qur'aanaa fi hadisarraa ee dubbii tana na amansiisa salafiifiin jechuu. Alhamdulillah, summa alam, rabbiin na badhaase. Namaa wajji kirikirii godhuu irratti rabbiin na eebise, kennaa naa kannee jira. Duuba an deebiin Sheekh Naasir Al Dalmaaniif deebisu, anniin kabaja isa. Ani isaa wajjin waa takka jechuu miti. Hanga isaa beekumsa takka illee hin qabu. Ani hanga xaphii bishaaniiti bahara keessatti beekumsa isaa wajji faana hogguu laalan, yoo Sheekh Nasr Dalmaanii wajjin na laaltan. Duuba kanaafuu dogongoraa nan godhinaa. Haasoyni kiyya irra hedduun qormaata isaan nirratti hundaa'u. Ee, dogongoraa nan godhinaa. Anniin jaaladha, niin kabajaas, garuu taqliidin godhu jalan deemu. Anniin ja'aan isaan bareeda. Yoo jireenya yeroo seenaa rasuulaa san laaltu, hadisa tokkollee naa fiduu ni dandeessaa hin ja'an. Takkallee naa fiduu hin danda'u. Qur'aana ayata tokkollee naa himuu ni dandeessaa, akkana ifin ja'a jiru, salafii ifin ja'a jiru nagarsiista yoon jeen, kanaafuu loojikii miti. Yeroo rasuulaa sanitti ummata munaafiqaa ture, ummata munaafiqa faa bareeda munaafiqoota. Duuba immoo asaaboonni yeroo sanii maqaa ummata sanii hin jijjiirre, maqaa biraa hin baasne. Ammallee kawaarijaa ture, ummata kaarijiif hin jiru, ifii fi ifiin isaaniitiin kaarijiif hin jaan. Akkasitti ummanni kaarijii iyyee kayaameen, ummanni asaabaa garuu maquma islaamaatiin if yaamaa turan. Duuba asaaboonni san maqaa haaraa ummata kanaaf kannaa jedhanii no hin jenne, ifii isaaniitiifis islaama jedhanii if yaaman. Warra mutazilaa jedhamu jira yeroo san keessa. Yeroo sanitti illee ummanni islaamaa islaamummaa ifiin jedhan malee maqaa biraatiif yeroo sanitti garaagarummaan turee jira, garuu kasin maqaa ifii hoottu. Gaamma gara gaaffiititti haa deemnu. Kanaafuu Sheekh Nasr Albaaniin akkana jee, salafii ifiin jechuu qabdaa jee. Gaaffiin kiyya immoo, wuy, salafii kam, salafii kam? Gaaffiin keenya mallee ammaan tana salafii meeqaantamuutu jira. Duuba ati salafii dhogguuf hin jettu, kutubiidha, asuuriidha, Ahmad Khaaliidha, ammallee maqaa biraa salafii keessatti isin yaamuun hin danda'a. Duuba ani mormii nam tokko hojii godhutti hin jiru, dogongoraan hin godhina. Ani nam tokko tokko wajjin illee wal dhukkubsuuf miti kan hin dubbadhu. Salafii keessa ammallee garee adda addaatu jira. Yoo biyya Ingiliz, UK yoo deemtan, maasha Allah, subhaanallah, Allahu akbar, garee hedduu jira biyya Ingiliz kana keessatti. Gareen tokko tokko wajjin qabsoo godha, salafii kaafira je'eniiti arrabsaan, na'uuzu billah. Yoo yeroo nu hayyame silaa kanaas numa dubbanna. Duuba ati salafii kam keessa jirta jechuu? Yoo maqaa feetellee kan ta'e ayata rabbii keessa kuttalaan tafarraq hoguu shi'aa ka jedhu dhufe, suniinis akkasumatti sunii je'ee dhufe. Duuba ammaas tuuta ahlu sunna wal jamaa ka jedhu dhufe, akkasumatti ammaas firqaan heddummaate, hanafi jee, shaafii jee, hamilii jee, maalikii jee, ammallee salafi ka jedhu dhufe, ahlu hadiis ka jedhu, ahlu hadiis ka jedhu dhufe, ammallee ka biraa harayni maqaa adda addaa gizee kan walii kannan. Duba firquma dhaqan, maqaa rabbiitiinis addaan wal qooduu dhufe. Rabbiin immoo ni je'e, saboo maqaa walii kannitan kun firqaa hin fidu jettanii, rabbiin hin beeku jettanii? Rabbiin firqaan akka jiru ni beeka. Ummata islaamaa keessa firqaan akka qur'aana dubbatee jira, rasuullinis if dura dubbatee jira. Duuba rasuulli hin jenne akkana ja'a if yaamaa je'ee, ahlul hadiis ja'a if yaamaa je'ee hin dubbanne, salafiif hin ja'a hin jenne. Ahlul hadiis kam? Bombee keessatti weraay ambakaan irraa dhufe lamaatu jira ahlul hadiis, jaami'at ahlul hadiisii fi gurbaa ahlul hadiisii jira. Duuba kam keessa jirta jechuu? Tokko ahlul hadiis, tokko abaara. Ani akkana jechuu kiyyaa miti, miidhaa tokkollee akka isaanirra ga'u hin barbaadu. An duuba kanaan jaa, wanni kun qabxiin irra haasoynu kun haalaan kanama kakaasu. Wallaahi an ammallee qur'aanuma irraa haasa'uun barbaada, rasuula irraa dubbachuun barbaada. Hamtutti hin fassarinaa. Sheekh Nasradduun Al Mahadiillee anniin kabaja, isa niin kabaja, salafiillee niin kabaja, tuutota hunda isaanii niin kabaja. Waliigaluu qaban, ahlul hadisiis salafiiniis, isaan kun hundinuu qur'aanaa fi sunnatti dhihoo jiran. Ani niin boona akkana jechuu kiyyaaniis, garuu mee salafii kam seenna, salafii kamiif hin jechu? Garuu immoo zamana Sheekul Nasruddiinii san salafii keessatti gareen adda addaa hin dhalanne ta'a, garuu ammaan tana zamana ammaa kana keessatti gaa isaanuma keessattuu firqaa biraatiitutu gadi bu'ee jira jechuudha. Suruurii, mutkaalii, kutaabii, sirrii miti, sirrii miti salafiif hin jee. Amma immoo kitaaba haaraa tokko dhufee haturuu salafii jiru, salafii dhugaa, salafii dhugaatii. Ani kitaaba san dubbise, salafii daawaa, salafii dhugaa, salafii dhugaa kamiin salafiin dhugaa kunoo anniin jee. Bombee keessatti bar bakka trainingii leenjii daawaa kan nu ni qabna, namoota hedduu afeerra. Alama kanarraa nama 19 biyya 14 keessa kan walitti dhufan if biratti qabna. Isaan hunda keessa kan yuunivarsiitii Madiinaa irraa dhufan, maasha Allah, Bahariin yuunivarsiitii irraa kan dhufan, hundi isaanii harki 50 ol salafiidha, maasha Allah. Isaanii wajji duba ummata salafii kanaa wajjin ni mari'anna. Eegasii duba annin gaafadhaan, an qur'aanaa fi hadisatti hin amana, isin immoo salafiidha, salafii saaliha sanii, salafii gabaabinatti yaamamuu annin ja'anni gaafadhaan, salafii saalihiin bareedaadha jedha. Muhammad sallallahu alaihi wasallam inni irra caalaadha. Isaan duba naan jaan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duba maaliifi Muhammad ifin jettanii fi hin yaamne? Dhugaa moo kijiba? Biyya Indiyaa keessatti bar warra Muhammad ifin jedhu jira. Ni beeytanii? Ana ni beeytanii? Isaanii wajjin walii gallaa duba? No, akkamii walii galla? Warra Muhammad ifin jedhu biyya Hindii kana keessatti moo kamitu irra caala? Namni Rabbiif harka kanne Islaama ifin ja'a. Duuba firqaan akka jiru akka dhalatu beekamaadha. Maqaa feetanillee kannitan, garuu maqaan kan namu kun booda firqaa fida. Firquma fidu. Majlisa Hanafitti baratoota afurii jira. Shaafi'ii masjidatti Qaadimii Zaadiidii warra ja'amu jira. Ahlul Adeed keessattis, biyya Kaashmir keessatti guruuppii hedduutu jira, tuuta hedduutu jira. Ahlul Addiid keessatti Kaareellaa gizee deemtu Mujaahidiin warra ja'amu jira. Mujaahidiin KNM, Mujaahidiin Arleela Azbaatul Mujaahidiin, achitti namni ifiin hin jiru Ahlul Adiid Mujaahidiin ja'a. Yoo Suudii dheeyte, Saudi Arabiyaa, wanni isaan ja'an ani Ahlu Adiid ifin ja'a. Kuni maali? New Al Adiid oguu jetteen, warri waa xiqqaan barataan Al Adiidiin waan ta'e ni beekan. Isaaniif Salafiin ni beekan. Duuba immoo Salafii fi isaan kunis Ahluddiin kun garuma tokko keessa jiran, maqaatu adda adda malee biyya takka keeyiratti biyya takka Ansaarii aja'uus oguu. Duuba inni kana jiru Salafii fi Hindii Ahladdiinii of biyya Hindii keessa Salafii miti, Salafii miti. Gaarii, duuba asirratti wanni adda baynu, yoo maqaa kannite maqaa Salafiitiin alatti Mahammadii jechuutu irra wayya fakkaata. Mahammad jechuu irraas Muslima jechuutu. Kanaafuu ani hin jiru atii'ullaha ullah Rabbi jala haadii. Kanaafuu ani maqaa baasuu irratti ani wanni inni fi yaamuun Islaama je'eeti. Kanagaa jalqaba irrattis Islaama, dhuma irrattis an nama tokko hin miidhuufi miti. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, Hanafii haa ta'u, Shaafi'ii haa ta'u, Hanbalii haa ta'u, Maalikii haa ta'u, Ahlul Adiida haa ta'u, Salafii haa ta'u, nam tokko miidhu. Dhugatti na amanaa, hunda keessan isiniin jaaladha, isin hunda niin jaaladha. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, nam tokko isin miidhuudhaaf hin dubbachutti hin jiru. Ani immoo wanni nin jiru, koottaa karaa jecha tokko kan nu isin hunda jidduu jiru, karaa tokkummaa keenyaa jechutti hin jira. An Abu Haniifaa niin kabaja. Imaam Abu Haniifaa, Imaam Ahmadu Hanbal, Imaam Maalik, Imaam Shaafii nin kabaja. I respect, nin kabaja. Ummata gurguddaa beektoota Islaamaa hunda nin kabaja. Ummata Salafii Saalimis nin fudhadha. Alhamdulillah. Duuba jalqabni kiyyaas Islaama, dhumni kiyyaas Islaamaani. Qabxii arraan tana isinii dhiyeessine fassarrii kana kanumaan xumurraa. Assalaamu alaikum isiniin jechuu keenya duratti, chaanaalli kun guddatee akka bakka hedduudhaan gahuu dandeenyu share, like fi subscribe gochaa jechuu yaadachiisaa, maqaa Rabbiitiin nageettii kanumaan xumurra.